Akkam jirtu barattoota, egaa nagaa kootii nageenyi koo bakka jirtanitti isin haa qaqqabu jecha. Egaa har'a barattoota Gilgaala jaha qabxii lama kan waliin ilaallu ta'a. Tarii paartii sirii jalatti rogsa walitti galummaa rogsadoota akkamitti akka mirkaneessuu dandeenyu wantoota sadii yookaan afur irratti hojjennee gadi fageenyaan baranneetoo turre har'allee isuma san Gilgaala kanaan xiqqoo cibsinaa garuu ammoo yoo sirritti kan isin hin galle dura ta'e ol deebitanii sirritti ilaaluu hin dandeessanii paartii sirii. Ammoo yoo hin taane sanis miti yoo jettani as jalatti ibsa gahaa isiniif kennaatu nan deema. Garuu immoo wanti isin jechuu barbaadu dursee laayikii ta'aatu hin jiru. Almost viidiyoon laayikii ta'aa hin jiru. Sabiskiraayibii naaf godhaatu jirtan galatoomaa isiniin jedha. Garuu laayikii macheem al takka laayikii godhuun namatti hin ulfaatu. Kanaafuu laayikii naaf godhaa warri sabiskiraayibii hin goones godhaa isiniin jedha. Kallattumaan gara barumsaa keenya haa gallu. Haala danda'amaa ta'e waan ta'e wayii na keessa waan ta'e hubattanii ba'uu yaalaa yoo san hin taane ammoo yaadu ija keessan dhukkubsuu ta'a. Haala danda'ame waan ta'e viidiyoo kamuu haa ta'u viidiyoo saayinsii waliigalaa whatever saabjektii kamuu haa ta'u barsiisaa kamiinuyyuu barsiisaa sanirraa waan ta'e hubattanii yoo hin baane yaaduma fiilmii yookaan ammoo akkuma waan tiiktook iskroolii gootanii baatanii wayitti ilaalaa. Waan ta'e haala danda'amaa ta'een hubachuu yaalaa isin jechuu barbaada. Kallattumaan gara barumsa keenyaa yoo gallu maalinni rogsadeewwan armaan gadii walitti galoo ta'uu fi ta'uu dhiisuu isaanii adda baasi jedha. Yoo walitti galoo ta'ani seera kanniin keessaa seera kamiinii jedha. Egaa asitti maalinni kuni rogsadee lamatu as jira barattoota. Argaa hin jirtan tarii rogsadeen lamaan kun maalinni rogsadeen takka tana rogsadeen tun maal taate walitti siqxe jechuun rogsadee tana akkamitti adda baasuu dandeessanii rogsadee lama maal taate walitti siqxe cinaan tokko maalinni walitti maxxananii fakkeenyaaf namni tokko osoo walitti maxxananii maalinni cinaan isaanii tokko hin mul'atu garuu immoo tokkicha bichaatu mul'ata sarara jidduu isaanii mul'ata. Kanaafuu rogsadee lamatu maal ta'e walitti maxxanee kanaafuu akkam jennaani rogni isaanii jidduu kun maalinni walqixa. Rogsadee kana badheettoo adda bittinneessinu maal fakkaatti seetanii tokko ishii akkana godhaayi takka ishii immoo akkana godhaa. Cinaa ishiin kun inni cinaa as keessaa kan takkittiiti. Kan takkaa immoo akkanaa akkasii tarii fakkichi isiniif bareeduu dhabuu danda'a. Garuu immoo just waanuma ta'e isin hubachiisuuf. Kanaafuu inni rogni kuniif kuni roga kinoo as keessatti walitti maxxanan malee. Kofti kuni kinoo kun asiin hin jira. Kofti kunillee maalinni asiin hin jira. Walqixa nuun jedhinuuf kennee. Ammallee ammoo maalinni kun lama godhaayi. Ammallee kun maalinni bakka kanatti ammoo kuniif kunis walqixa nuun jedhee akkasiidha. Kanaafuu kun seera kamiin rogsadee walitti galoo ta'uu danda'a. Yoo naan jettanii maalinni rogni lama walqixa kofni tokko walqixa. Kanaafuu seera kamiin seera roga kofaatiin walqixa. Maal jedha seerri roga kofaa? Rogsadeen lama rogoonni isaa walqixa ta'e akkasumas ammoo aangiliin yookaan ammoo aangeluma kofti jidduu isaanitti uumamu sunillee walqixa yoo ta'e rogsadee walitti galaadha. Seera kamiin re'aantuni walitti galoodha. Seera kamiin seera roga kofa rogaatiin seera roga kofa rogaatiin. Akkamitti ilaaltu tokkoffaayi rogsadee tan addaan hin baastanii. Kanaafuu inni asii saayidiin kun yookaan ammoo rogni kun walqixa lachuufuyyuu kunillee asiin kan biraa hin jira. Koftis hin jira. Kanaafuu difinishinii isaa yoo hin taane immoo ol deebitanii sirriitti ilaaluu dandeessanii. Baan ammoo maalinni walitti galoodha rogsadeen kunillee ilaala kuniif kuni walitti galoodha. Asitti illee kofti kuniif kun saayidiin illee walitti galoodha. Sababni isaatillee rogsadee lama qixxee keessatti murameetu jira. Kanaafuu ilaala saayidiin kun walqixa rogni kun walqixa. Kanaafuu saayidiin kunniin illee walqixa waan ta'uuf walitti galoodha jechuu ni dandeessanii. Gara caammoo ammoo yoo dhufnu gara caa yoo dhufnu maalinni gara caa yoo ammoo dhufnu kunillee almost maalinni walitti galoodha. Akkamitti yoo jettani rogsadee lamatu jira. Walitti maxxanee jira. Yeroo baay'ee walitti maxxansanii isinii kennanii bakka tuni yeroo maraa walqixa jedhaatu yaadaayi. Ilaalaa asumatti walitti maxxansanii kofti kuniif kun walitti galoodha isiniin jennaan rogsadeen sun maadhaa walitti galoodha yeroo maraayi
roga kofa rogaati. Maaliif jedhaa kaa barattoota? Rog-sadeen tokko kinoota asitti akkana hin jira. Laalaa tuni gaadhaa, tuni iidhaa, tuni faadhaa. Asitti tun walitti galoodha jedhee tanallee asiin nuuf kenne. Ammoo rogattii tanas nuuf kenne ila laala. Ammas rog-sadeen cinaan tun hin jirti. Rog-sadeen tun asiin tuni haadha, tuni gaadha, tuni immoo maal inni? Tuni iidha. Asitti maal isiniin jedheetoo jira innuyyuu? Laala roga tana isiniif kenne. Tanaa wal qixaa isiniin jedhe. Ammoo itti aansuudhaan kofa tanas isiniif kenne. Kofti tuni tanaa wal qixee. Almost everything information hunda isaatu isiniif kennee waan jiruuf. Rog-sadeen kun maalaan wal qixaa? Roga kofa rogaatiin wal qixaa jechuudha. Laala rogni tokko hin jira. Asumatti illee rogni lamaan isaanii wal qixa. Rogni illee asiin kofti illee wal qixa. Sababa saniifuu maal inni rog-sadeen kun walitti galoodha. Seera kamiini? Seera roga kofa rogaatiin jechuudha. Seera roga kofa rogaatiin. Agoonaa maal inni hundisaatu walitti galoodha kan ilaalle. Tanallee ilaalaa eekinooti. Rog-sadee tanas bakka lamatti qooddadha. Rog-sadeen tuni walitti galoodha. Akkamitti walitti galoodha onaan jettanii? Saayidii isiniif kenne laalaa. Yookaan ammoo roga isiniif kenne. Rogni kuniif kun walitti galoodha jedhee. Laala aangiliin tunii fi aangiliin asitti uumamtu wayii wal qixa. Wanti qabachuu qabdan. Kan asitti uumamtu wayiitillee maa inni? Wal qixaa jechuudha salphaadhumatti. Kanaafuu rog-sadeen tuni rog-sadee walitti galoodha isin jechuu barbaada. Tunii fi tun wal qixaa. Tunii fi tuni wal qixaa. Kanaafuu rog-sadeen kun seera kamiitiin walitti galoodha? Kofa roga kofaatiin. Kofa roga kofaatiin walitti galoodha jechuudha. Sababni isaatillee ilaala. Asitti aangiliin takka hin jirti. Asitti aangiliin takka hin jirti. Kan jidduu isaaniitti uumamu wayitu rogni takka hin jirti. Kanaafuu yookaan ammoo adda baastanii ilaaluu hin dandeessanii bara. Waan dhiphatinaayi. Maal gootanii? Ilaala tana jira. Tuni tanaa wal qixa ofumaa immeej goona yookaan ammoo ofumaatti kaafannaa. Tuni silaa nuuf kennamtee. Tuni nuuf kennamtee tana itti galchannaa. Kinoo kanuma nushee nuu kennamte. Kan biraa ammoo itu maal gootanii? Tuni ammoo asitti tun asitti illee wal qixaa. Tunis asitti nuuf kennamte. Tunis maan illee dirqama wal qixa tanaati jechuudha. Sababa saniif rog-sadeen kun kofa roga kofaati maal inni? Walitti galoodha jechuudha. Ibirallee yoo dhuftanii, ibira soo dhuftanii maalaa walitti galoodha? Kofa roga kofaatiin walitti galoodha. Laala kofti lamaan ishee nuuf kenname. Rog-sadee lamatu walitti siqee jira. Kofti asii fi asii tuniif tuni. Almost tunni lamaa wal qixa kofti. Kofti tuniif tunis wal qixa. Akkasumas saayidii yookaan ammoo rogni asiin kun wal qixa isaan lachuufu. Kanaafuu sababa saniif maa inni? Rog-sadeen kuni wal qixa kofa roga kofaatiin yookaan ammoo walitti galoo jechuu kooti. Wal qixa oonan jedhu tarii innoon jedhinaayi. Itti aansuudhaan ammoo gara gaafii faa dhufnu. Laala asitti gaafii faa biroo dhuftani. Tuniifitu wal qixa. Tuniifi tuni wal qixa. Ammallee tuniif tuni walitti maxxananii jiran. Laala walitti maxxananii jira. Walitti galuu osoo wal qixa ta'uu baatanii maa inni? Xiqqoo garana ba'a. Laala cinaan tuni garana baati. Kan tanaa bichaan akkana osoo taate walitti galoo ta'uu dhabuu danda'ani. Garuu immoo saafii deemteeru waan teesseef walitti galoodha. Sababa saniitiin tanaan immoo maalaa walitti galoodha jennuurree barattoota. Gaafii faa rogaan walitti galoodha. Seera rogaatti walitti galoodha jechuudha. Gaafiin gaan ammoo ilaalaalaayi. Gaafiin gaa illee rogaatti walitti galoodha. Maaliif seetanii? Jechuun kuni wal qixa. Asittis kuniif kun wal qixa isiniin jedhe. Everything isiniif kennee jira laala maa. Kanaafuu kuni rogaatti wal qixa jechuudha. Laala kofti rogni kuniifi kun wal qixa. Kuniifi kun wal qixa. Kuniifi kun wal qixa jechuun isinii beeksisa isiniif kennee jira. Seera sanii maal inni wal qixa jechuudha. Everything laala haalli asitti laala salphaadhumatti haallee yoo ilaaltan rogaatti wal qixa jechuun hin dandeessa. Salphaadhumatti deemtanii jechuudha. Laala tuniiftuu wal qixa isiniin jedhee tuniifi tunis wal qixa isiniin jedhee kan walii isaanii rogni isaanii walii sunillee kan jidduu isaanii jiru sun
rogni isaanii walii yoo addaafana hidhattanii waggaa addaan isaan baastan maani waan wal qixa ta'e wayiitu argattanii. Kanaafuu sunis seera rogaatiin wal qixaa jechuudha. Sunis seera rogaatiin. Kanaafuu akkasitti beekuu ni dandeessu jechuudha. Kanatti aanu immoo ituu gaaffii illee yoo ilaaltan gaaffii isoo ilaaltan maal inni seera roga kofa rogaatiin wal qixa maaliif hojjettani asitti ilaala rogni walii hin qaban yeroo maraa wanti dagachuu hin qabne bakka tanarratti xiqqoo isin nyaachuu danda'a. Kan jidduu isaaniitu yeroo maraa wal qixa kunillee asii wal qixa jedhee isiniif kenneetoo jira. Kofooleen lamaa wayiin jiranii sunniis wal qixa. Kanaafuu kunis seera rogaatiin wal qixa jechuudha. Yookaan ammoo wal qixa jechuun koo maal inni walitti galoo jechuudha. Kan itti aanu immoo ituu kana bira soo dhuftan maal inni sorry gaaffii jaa bira soo dhuftan maal inni roga kofa rogaatiin wal qixa sababni isaatiillee kofoota lama isiniif kenne as jira asirratti. Kofa kuniif kun wal qixa kuniif kunis wal qixa rogni jidduu isaaniitti summamu maal inni wal qixa jechuudha. Kanaafuu kunillee maalaani roga kofa rogaatiin wal qixa jechuudha. Roga kofa rogaatiin wal qixa jechuudha yookaan ammoo walitti galoodha jechuudha. Itti aansuudhaan ammoo rog-sadeewwan armaan gadii walitti galoo fi walitti galoo ta'uu dhabuu isaanii adda baasii jechaatu jira. Tarii asitti dursee mee ilaala. Rog-sadeewwan walitti galoo hin taane wayii oonan isin baasu dursee tokkoffaa irratti kamiif kamii A ilaalamee fakkeenyaaf full information yookaan ammoo ibsa gahaa yookaan ammoo ibsa gahaa rog-sadeen tokko akka walitti galoo ta'uu fi nuuf hin kenne fakkeenyaaf A tanarratti ilaalta maal nuun jedhee kunii fi kuni wal qixa nuun jedhee homaa angilii wayiitu nuuf hin kennamne. Kanaafuu waan irra ejjenneetoo walitti galoodha jennuun tokko hin qabnu. Sababa saniitiif walitti galoo mitii jechuu ni dandeenya jechuudha. Itti aansuudhaan ammoo gaafuma baa biraa yoo dhuftan tuniifitu wal qixaa nuun jedhe. Asitti illee kofoonni kun lamaa wal qixaa nuun jedhe. Garuu ammoo seera kamiin akka wal qixa ta'e ibsuuf hin dandeenyu jechuudha. Kanaafuu kunillee walitti galoo miti. Sababni isaatiillee yookaan dirqama angilii yookaan immoo dirqama kunii fi kun wal qixa nuun jechuu qaba ture. Garuu immoo inni nuun hin jenne sababa saniitiif maal inni walitti galoo ta'uu hin danda'u jechuudha. Seera kamiiniyyuu seera sadanuu hin guutu yookaan ammoo kun lamaan maal inni seera sadanuu hin guutu. Seera roga kofa rogaa sadan isaanii jechuudha. Bakka sadan asii olitti ilaalle gaaffii caabira ammoo dhufta salphaadhumatti ilaalaa maal nuun jedhee asitti ilaala rog-sadeen tuni rog-sadeedha. Garuu ammoo roga waliinii wayii hin qaban roga waliinii wal qixa ta'e wayii hin qabanii. Itti aansuudhaan ammoo maal inni kofti kunis asitti wal qixaa jechuudha. Kanaafuu kun seera kamiitiin wal qixaa? Seera kamiitiin wal qixaa? Walitti galoodha. Fakkeenyaaf rog-sadee kana akkamitti naa fudhattanii gaajaa jettaniin in wal qixa ta'a rogni jechuudha. Gaanaa osoo jettanii asitti gaan ilaala asitti yoo ilaaltani gaajaa asii hangasii wal qixa maaliti gaadha hanga maaliti gaadha hanga naati jechuudha. Kanaafuu kun wal qixa seera maalitiin haa jennuuni seera saayidiitiinis ta'uu hin danda'a. Garuu ammoo seera kofa kofaatiinis ta'uu seera kofa roga kofaatiinis ta'uu hin danda'a. Seera saayidiitiin yookaan ammoo seera rogaatiin illee wal qixa ta'uu hin danda'a jechuudha. Kanaafuu caan walitti galoodha. Itti aansuudhaan ammoo gara gaaffii yoo dhufnu kunillee almost full information nuuf kenneetoo jira. Kun asitti ilaala tun hin jirti. Tuni asitti hin jirti. Asittis nuuf kennee jira tanaan wal qixaa tunis wal qixaa. Kan walii isaanii tunis asitti wal qixaa. Kanaafuu kun maa inni wal qixaa jechuudha. Seera rogaatiin jechuudha. Itti aansuudhaan ammoo gara gaaffii yoo dhufnu gara gaaffii illee yoo dhufnu maal inni rogni kunii fi kun wal qixaa. Itti aansuudhaan ammoo kofti kunii fi
kun wal qixaa. Kanaafuu kunillee maalini side angle sideidhaan maalla wal qixa ta'uu danda'a jechuudha. Yookaan ammoo itu roga qofa rogaatiin wal qixan isiniin jechuu barbaada. Tarii ja'a qabxii lamaa fi ja'a qabxii lama viidiyoo tokkoon isinii fixee tanan gaafiiwwan keessa deebii kana kan waliin ilaallu ta'a. Gaafii gilgaala ja'a qabxii sadii fi keessa deebii as much as possible kanan hojjedhu ta'a. Har'aaf galatoomaa. Garuu ammoo subscribe, comment, like keessattuu hin dagatinaan isiniin jechuu barbaada. Jajjabaadhaa. Tarii gaafillee gaafachuu hin dandeessanii wanti dogongoramuu jiraachuu danda'a. Hundi keenyayyuu nama jechuun anis baratamu akka keessaniiti. Nama karaa wal fakkaatarra deemaa jiru wayiiti. Kanaafuu yaaduma harkaan filamu kan sadii wayitan yaaduma isin fuuldura jira malee tarii we are the same. Nama karaa wal fakkaatarra imaraa jiru wayiiti. Kanaafuu hin dogongorri hin jira. Koomentiidhaan nu sirreessuu hin dandeessanii isiniin jedha. Viidiyoo akkana kana ammoo akkasiniif hojjetamuu barbaadan koomentiidhaan na gaafachuu dandeessanii. Garuu ammoo itu like fi share godhuu hin dagatinaan isiniin jedha. Jajjabaadhaa. Viidiyoo itti aanuun nan dhufa. Galatooma.